kaalkuleetii gaffuunee herreegaan tarattarree kan shakkine geessinee labiraatoorii marammarree shantamni nagaa ta'ee shan immoo qabameera. Rabbiin kadhachuu malee dawaansaa dhabameera. Ofii eeggadhaa jedhamnaan harka keenya dhiqannee addaan fagaadhaa jennaan walirraa immoo siqannee walirraa siquu caala falli biraa dhufeera. Atis makiinaa dhaabe anis suuqii cufeera. Mana manatti galla erga dubbiin jabaate eeggadhummoon qabamtaa diqqatuma gabbaate yeroo saawwan elmattu yeroo hoosiftu jabbii manuma keessattiyyuu of eega daraa rabbii. Bunuma dhaabbachuudhaaf abidda manaa dhabdee gadi baatee fudhannaan koronaa harkaan qabde. Ammuma danda'ameen of eeggadhu yaa firaa. Mana keessaa gabbaanaan koronaan bakkee jira. Utuma ka'ee dhufee ammaatee beelli jabaanii dhumnus dhumuudha malee dhaabbateera gabaanii. Baaqilaa fi boqqolloo harcoo callaa garbutti waanuma qabdu nyaadhu amma barri darbutti. Waan tokkotti yoo buute harka kee immoo dhiqadhu. Abbaa manaatii qabii ilmoo keerraa siqadhu. Utuma dubbattanuu haasuma haasaa keessa warra kan kooti jettee xiqqammoo bira geessa. Maatii kee bira teenyaan koronattiin si qabdi. Walirraa yoon fagaanne ilmoon kan keessi dhabdii jedhee gaa hundumtinuu yaada isaa waliif qoode balbala isaa cufate akka waan waliin hoode. Warri buna dhaabbatee ergasii hollaa waamu warri boroodhaa cabse durcaatii wajjin qaamu warri nagaa gaafatee ergasii wal dubbisu warri beddellee dhugee halkan guutuu shubbisu warri qabeenya qabdu abbaan xiyyaaraaf jeetti yeroon kan kee dhumeera toobadhu rabbii keetti. Warri iryaa fi iryaa waliin kuttee fageesse warri waan gaarii dhiiftee wanta hamaa dhageesse warri dhugaa calliftee warri dhugaa jalliftee haqarra baala buuftuu warri qiimii qabattee sharrii garaatti kuuftuu warri feebiin wal nyaattu dhibbaan guuttattee neetti guyyaan kan kee dhumeera toobadhu rabbii keetti. Fuula koon haguuggadha harka kan koo dhiqadhe qophaa ba'een dhaabadha namootarraa siqadhe. Hojii dhiiseen ol gala mana hundasaa cufe dhosseen jalaa dhokadha yeroo keessummaan dhufe. Haadhumaaf abbaa kan koo nagaa gaafachuun dhiisa. Walakkoo keessa lixeen fooxaa maradhee ciisaa. Nyaata dhugaatiin jedhu ol ka'uun dhiisa lafaa. Namatti siquu dhiiseen dhokadhee qophaa rafaa. Kan jettu yoo jiraatte dhokachuun dawaa miti. Badii keerraa toobadhu rabbii guddaatti citi.